Akkana wal fuuna wal fuuna jennee mi tole na tole jettee mi waa hundaa xumurannee mi maatii kiyya ni amansiisa naan jettee mi sodaadheen maal? Sodaadheen maan tun eessaa naa dhuftee dabara? Dubbadhu sii bara. Abdii nan darbin. Nan darbin naan jedhan ganaa si dhaabe bara. Maal ree taree? Maaliin siraa balleesseen? Akkam warra keessa amansiisuu Haa maaliin siraa balleesseen? Ma kana caalaa maal balleessuu barbaadda si? Kootu eessa dhaqxaa miti? Kootu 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 eessa dhaqxaa miti? Kushiinaa kana keessa si ajjeesaa. Dhaggeeffadhu ba. Kushiinaa. Maal asirratti darbitanii an kushiinaa keessa jirraami? Kushiinaa kana keessas ammaan tana amma ammatti bilbili amma. Maal eegdisa maaliin siraa balleessa kana malee kanumaa bara abdii leesh. Isha warra abbaa kee yoo sodaatte obboleessi kan keetii bilbiluu maaltu si dhoogga? Maaltu si dhoogga ree ofiin kamii miti hadha si ajjeesa ammatti tana. Akkas taanaan si dhiisee bakka dirqama zaalika qubeellaa kaa'achuu barbaacha. Kana feetaa miti? Haala sitti hin dawwalaayyuu ni amansiisa. Eegallee akkanuma naan jettee bara. Ni amansiisaa ittiin. Oi ililli ati yoom nama taataa jedhe barguyyuu akkam akkana godhu la hin godhu akkana malee akkana godhu la dhaabbadhu na wajjin haasa'e. Hayyee qoy haa kutakka. Na wajjin haasa'e. Yoo ka bilbiltuu gad si gad si dhiisa. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu akkam nagaa fayyaadha. Har'a aan addaa takkaan qabadhe isin dhufe maal qabattee yoo kanaan jettan taate onneen hin qabadhe isin dhufe abdiin warra keessa yaanni duraanis waa warra keenya haasa'u jirra warra keessan amansiisii hangaan dhufuu jeetiin na biraa kute warra keenya garuu an amansiisus niin dadhabee niis ni sodaadhe garuu niin bilbilee fi niin sodaadha sodaadheetiiniin akkanaa nagaa fayyaadha ummaati jejee dubbise warra keenya abbaa kiyya garuu nillee niin sodaadha ammoo maal jee kaan amansiisu na dhibeetumaan firraa use. Kanaafuu hordoftoota kiyya wanni isinin jiru waan akkanaati ammaan tana inni ni dhufa warra keenyallee amansiisuu dadhabee mee waan inni nuun jiru waliin hordofuu teenya laaqanas qadaan godhu jira ammaaf yaameetiiniin kaameraa kiyya dhoyfadhe gizee qadaa ammaan tana silaa sa'aan qadaatis dhiyaatte waan ta'eef jecha yaamee isaas gaafadha waan naan jiru waliin hordofnaan isinin jaa hordoftoota kiyya. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Akkam jirtu? Nagaa. Fayyumaan. Wallah ilkaan. Way wanti maal ta'e har'a? Maal? Maal ta'e? Yaa waan. Maal Wanti si kana gochuu afaan dide? isaa si beekaa waan. Laaqana uffatu maal ta'e? Maal gammaree waa godhaa? Maal godhaa jirta? Maal godhaa? Waa takka. Salaattee? Maal ani godha? Salaattee? Salaateen. Ka duratti maal goote? Maal goote? Maal godhu baanta? Maal Kee maal godhu godhuu baanta? Ka warra keessanii himsiin jedhe ka. Maal baanta warra keessan kan baanta warra keenya kan baanta. Warri keessan lama qabdaa? Warra keessanii hin teessin jedhaa jiru. Cufi kana mee haa. Baga Haa waan si. guuree maa dhufta dhiisire? No hin teessin jedha ka siin jedhaa jiru. Itti hime maal itti himteen? Akkas galatoom bakka itti himu ani kanuma bakka baga itti himte galatoom. Naa ulfaadhu. Ani ani ka eda Abdii dhaggeeffadhu. halkan sodaadhee maal maal ati jettee jennaan hedduu muddame dhugaa dubbachuu. Maaliif jiruuf sodaan walitti hin taatu. Sii galeemi namni tokko waan tokko yoo seene sodaan barbaachisu. Qaxxitaa Dhaggeeffadhu ani ilaalaan itti sinimne garuu immoo dawwalee fi waan hin jiru wallahi tumaa wallahi abdiin hin sodaadhe hedduu takka dhugaa hin wallahi. Mee maal jee akkam jee akkana abbaa kiyya gurbaa kana naa ta'e jeetti himachuudhaaf xiqqisho natti ulfaata reen. Amma himte moo hin himne? Hin himne abdii. Maa hime naan Akka jetta goote ree? gootee tumaanii. Maa himte naan hime naan jetta ree? Yaani anumaan lolta jee tumaan Baras. ta'e. Anumaan lolteetti. Ahaa amma lolli sirra dhaabataa jecha. Jechuun namni tokko abdii akka. Yaa akii ati jechuun naan hin jedhin jedhe. Inni inni sin jedheemi? Bas hin Inni waan himne ittiin maali? sodaadhe namni kun sodaachuun hin jiru ani tun dubartiidha bar. Yoo dubartii taate hoo jedhe. Dubartiin tun haadhaa fi abbaan sodaatte abdi. Akkam jeetiin abdi abbaa kiyya kana abdi gurbaan kun naatee jira kana warra isaanii gisee dhufan taqabbalaadha jeetiin itti hima. Warra keessan ergi yoo isaan Ahaa no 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 ahaa ahaa anaatti warri gaafatama. warri kennan cadhisaniituma ganda keessan naqaniituma jaarsonni achi dhaqxeetuma yaa Amma barbaada. ilillii kadhachuu barbaanne ililliin tamee nuun jedhan maali? Ililliin tamee. Haa. Haa gisee sanitti gisee tokko. Ah, tamaam, Yeroo biyya- asiin jiraa gurbaa biraan jiraan naa ta'een hin jaan gisee sanaati. Na hin ta'u amma wanni akkanaa kun hin ta'a jedhe. No hin ta'a jedhe. Akkamiin jaarree akkam abbaa kiyya akkana. Ati qo'ee eeka. Ni natti ulfaate wallahi itti dubbachuun. Amma kanaafuu maal sii goona reede sitti ulfaate maal sii haa goonu ree malee. Ati akkam na godhu feeta qo'e. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. La sitti ulfaate maal sii haa goonu ree tamaam eega si ulfaate. Ha? Ati ma isaan tun saaqadaati maali sharafsaan ati nurra keessu abdi sodaadhee bas akka akka gootu na godhe kalaas si beeka akka na gootu. Akkisi godhu Namni wayitu hin gizee jiru. wal jaalate Na akka hin taanes hin qabu. Na dhaggeeffadhu akkisi godhu wayitu hin jiru. Akka Akkina akkana na godhii fi akkas si godhiin wanni Mee akkamiree furmaanni kamiree? Esh. An bas natti ulfaatee abdii akkanaa kabajaanis hin jeeban lolaan siin hin jenne. Amma kanaafuu hafuu qaba jechaadha bakka. Wal wal fuuni kiyyaaf kan kee hafuu qaba jechaadha. Akkam? Wal fuuni kiyyaaf kan kee sababa kan kee hafuu qaba jechaadha. Akkamiin A'aa wanti sababa kiyyatti hafe jechuudha. Sababa kan kee Duraanuu kalaas anaa si fuudha malee ati na fuudhuun kaane illaa. Ah, situ na fuudhaa situ na gabbaraa kijiba eegalte atillee kunoo. Eenyu ani immoo? Maa warra keessanuu amansiisuu dadhabde ammaa sii godha sa? Abdii warra keenya akkam jeetiin amansiisa qoy. Keef akkam jedhee ati itti bilbila ee hin sodaadhe maal maal sodaatte sa waan si nyaatamu warri keessan. Hay bineensa siin jedhanii warri keessan nama nyaatanii nama nyaatanii jedhe warri keessan. Ha? Baay'ee dawwaleetiin si Warri kanna. keessan nama nyaatan. Dhaabbata No, no, no. dawwaleetiin si kanna natti hin dubbatin. Dawwaleetiin si kanna akkana abbaa warra keenya dhufu deeman jaalatee jaaladhee. No, no, warri warri keessan. No, no, warri keessan nama nyaataa siin jedhe. Atama oo warri keessan kan nama nyaatu ee nama nyaataa na jedhi natti. Yoo warri Warra keenya keessan maali maaliif nama yoo nyaata? yoo warri Bineensa keessan isaan. dhaga yoo warri keessan kan nama nyaanne nama nyaatanii ni jedhi dubbatu. Ee ka ka- si nyaa warri keessan si nyaatanii ennaan isaan sodaatteen hay Amma akkinni isin jetti qadaa si kan qadaa nyaanneetiin qalbii takkaan Qadaa nyaannu amma wayitu salaattee dhufteemi. No dhageeffadhu. Qadaa nyaattee qalbii takkaan Naa gaddeesseetiin dhageeffadhu qadaa nyaannu wayitu hin jiru. Qadaa qadaa maalirraan tan nyaattee dhufte. Nyaatee dhufe jinii dhufe miti amma qadaa isaa kana qadaa wayitu hin fedhu. Yoo waan sana amansiiste qadaa kee illee hin fedhu. Nyaannee qalbii Fedhuuf illee hin takkaan ta'u. si biratti Natti hin si dubbata. Yookaan ammoo asitti dubbata na sodaadha. Waan eedu dhiisi wanti na diife bareedaadha maali? Arge anis jedhe qorqodaan jira. Akkam qorqoda maaliif bara? Hayyee warra keessan ergi akka aadaati Maal? isinitti ergi Akka haa aadaa- fixanii. Maal Isaan fidan jedhe lolaniin si dhaggeeffadhu ka atuuyyuu warra yoo keessan isaan lolaniin anaatti gaafatama bas. Ah, warri Ani keenya yeroo birrii sodaa- achirraa fixanii Ati dhufanii laa dirree si achitti- qorqodame ati maali Dhaggeeffadhu. dirree sitti ulfaate? Ee, na Naa ulfaate. kafalaa jee dalagee birrii. Laa hin kafalin eenyuun naa kafalisiin jedhe. Namni naa kafalisiin Akkam jedhe jira. akkam taatare hayyee kanarra? Akkam taatare? Ee maal filatta hayyee? Na dhiisu filatta? Yoo ati warra keessanii amansiise biyya kee- biyya san irraa wacii baasanii dhaqaniiti warri mucayyoo ganaa gaafannee kaanee isinii deebifna deemaa yoo haa Ati jedhanii ni gizee feetaa? waan takka gootu lolaan hin godhin qalbii takkaan hayyee ililli taate. Bas. Taate Eega sitti ulfaate naatti dubbataa jechuu qabdaa bara. Kanas jaalalatti isheen qabdu akkas taanaan. Duraanuu jaalalatti ishee firraa bogga dhiibu jirtu dirqama inni naatu si dhiibashu jira malee. Laa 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 akkasii miti. Akkasii miti. Akkasii miti Ati akkamitti. of sirreessiti sitti hima jedha. Maal inni ol sirreessitu maal? Duraan wantarra jira. Een Sirriin jiru duraan. ati sirriin jirtu amansiistina amansiiste yoo amansiisne Akkam ta'uun wanni amansiisa si qoyaayyee. Esh Niin amansiisa maaliin jaan? haadha ofi godhuuf deemaa jettaan of ajjeesuuf deemaa jettaan si kolfisiisa jaama. A'aa if ajjeesuuf Bes. deemaa. Na Eh. ajjeesuuf deemaa yoo keessan akkasiin jaa malee haa akka isaan. Ati sirriin jirtuu sin jedhee barate mootti. Afaan baafatteetu waan akka amansiisuu dadhabe naan jettaa? Ammaan tan amansiisuu qabdu. Amma amma daqiiqaa shani osoo hin gahin. Akkam ta'uun amansiisa? Akkam ta'uu amansiisa naan hin jedhin. Hiriyyee. Jibsi godha. Kalaas ayyaaniin amansiisa bakka. Maal? Qara haga ammaa maal godhaa ta'e? Akkam? Haga ammaa maal Itti godhaa? dubbadhi abdii heloo Maaluma godhaa haga ammaa siin jedhee bara. Nun darbiin obboleessa dhaabbatu mata keessa jira namni kun nyaata godhannee inni darbaa Dhaabu naaf achi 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 achi. Maaliin godhasi? Haga Hayyee ammaa bara maal kalaas qadaa nu maal godhaa haga ammaa siin jedhee Anna jira. dhayin maal inni loltu kun? Maal godhaa haga ammaa jedhee? Maal godhu baanta? Ati itti bilbiltee akkana jechuudha. Itti bilbilee kalaas itti bilbilee garuu natti ulfaata itti himuu akkam jettan itti himaan. Ati woom argite woom Osoo hundaa warra sodaa. keenyatti akkam abbaa kiyya akkana akkana akkam jettan itti himaan akkana ni namatti ulfaata ree qaaniidha eebbiidha maali ta'e eebbiin beektu. Wayi. Ni fayyada annan eegin beekanatti na Dhaggeeffadhu ana raawwate. ahaa dirqama. Mata bakka naa jiraami kushinaa keessa na raawwate. La hin bahu kushinaa ka kushinaan Halas daldala gadaa dootu jiru. godhadhu laata Dhaggeeffadhu ka irraa kushinaan daldootu jiru yoo dhaabanne yookaan walumaa dhaabanne wanni ka daldootu jiru. Afaan Oromoo Si beekaa. qadaa nu godhama. Si qadaa nu godhaa. Dhaabsitee mireerra. Akkam feeti isaati qo'ee meenarra. Itti himii hayyee irratti ulfaatee telefoona dawwaleetiin si kanna. Ijji telefoona amma dawwaleetiin sitti si kanna. Fayyaan qabdu ati wallah. Fayyaan qabdu mataa lakkisii. Lakkisii fayyaa qaba haaya. Itti himtee itti akkas taatee yoo namatti hayyee akkana qaylilli. Akkana wal fuuna yoo naan jette bara karaa furmaataa kana malees ni jira. Akkana wal fuuna wal fuuna jennee mi tole na tole jettee mi Waa hundaa xumuranneemi maatii kiyya ni amansiisa naan jetteemi sodaadheen maal? Sodaadheen maan tun eessaa naa dhufteedha bara. Dubbadhu sii bara. Abdii nan darbin. Nan darbin naan jedhan ganaa si dhaabe bara. Maal dha taree? Maaliin siraa balleesseen? Akkam warra keessaa amansiisuu Ah, maaliin siraa balleesseen? Kana caalaa maal balleessuu barbaadda sila? Kootu eessa dhattaa miti? Kootu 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 eessa dhattaa miti? Kushiinaa kana keessa Abdii si ajjeesaa. Dhaggeeffadhu bara. Kushiinaa Maal asa darbi taree an qofishinaa keessa jirraami? Kushiinaa kana keessa ammaan tana amma ammatti bilbili amma. Telefoona Khalas qadaa nyaanneetiin qalbii Qadaa nyaattu wayituu jiru hadha ilaala. Kan nyaatte si argisiisa malee. Hin nyaannu khalaas ayyee bakka ati dawwalee achi booda Haga nyaannu. ammaa maal naa godhaa Nan darbiin maal isa maal daddarbaan maali dura. Haga ammaa maal godhaa ta'e? Kana amansiisin haga ammaa. Dhaabbuu dhaabbuu waliin. Abdii maal irraa feeta Kam qofa? olii gad akkana goggora. Anatu muu feeta qofa maal irraa balleessa? No no no. Waa umarra keenyaatti biroo wanni balleessa kana malee hin jiru. Laa kana malee. Kana malee kan natu muu feeta moo maal? Na dhageeffadhu. Kana malee hin jiru. Sababummaan wannummaan ati. Si galaan wannummaan ati. Afaan Oromoo beektu moo hin beektu? Hin beeku afaan Oromoo. Mee hayyee ulee yoo na himsisiifte ulee yoo na dawwasisiifte natu mi khalaas. Natu muu feetaan uleen nama qajeelchaan. Waas na dabarti. Ati ilillee ittiin ta'e amansiistee akkana naan jedha artamu dhugama rabbii tama afaan onne tama onnee keessa san dubbataa jirti. Amansiistee akka jiraatamu. Anaa kijibuna agarte. Laa haasofni kiyya giseen si hojjaatu haasaa taphaa si fakkaata garuu na dhugaan. Ammoo hin amansiifne abdii hin sodaadhe giseen sin jee maal abdii loo sama. Eegaa kana caalaa maaliin godhu danda'a? Maal eegisa maal siraa balleessa kana malee kanuma bara abdii leesh. Isha warra abbaa kee yoo sodaatte obboleessa kan keetii bilbiluu maaltu si dhooge? Maal si dhooge ofiin kamii hadha si ajjeesa ammatti tana. Akkas taanaan si dhiisee bakka dirqama zaalika qubeellaa kaa'achuu barbaachisa. Kana feetaa himi? Haala sittiin dawwalaayyuu ni amansiisa. Eegallee akkanuma naan jettee bara. Ni amansiisaatti. Oi ililli ati yoom nama taataa jedhe barguyyuu akkam akkana godhu la hin godhu akkana malee akkana godhu la dhaabbadhu na wajjin haasa. Hayyee bara haa takka. Na wajjin haasa. Yoo ka bilbiltuu gad si dhiisa. Maal jette? Maaliin jaa? Keef maaliin jedha amma? Ha? Mee akkam hayyee akkamiin siisaa qoy khalaas. Amma itti bilbilta moo hin bilbiltuu sin jedha amma sa'a kanatti. Ittiin bilbilaa bakka laaqana nyaannis itti bilbilaadha. Akkam akkasitti sin amansiisu akkasitti si bira taateen itti dawwala. Atis na dubbifta anis nan dubbisa gisee sana. Ammaaf dubbisa. Sii ka dubbisu malee. Ana maaltu na dubbisiisa? Seera kamtu na dubbisiisa? Abbaa kiyya kana mucaa jaaladhee kan jiraadha. Ana yaani jaarsummaa anatu ofii kadhata? Rakkoon qabu. Rakkoon qabu kaa. Sun yaani seera kan keeti kaa rakkoon qabu kaan sun. Amma bakka mee hayyee wanni inni biraa haati qabdu kana malee ni jira abdii. Ni hin ficcisiisaa ni amansiisaa labas. Booda na gaafadhu. Yoo gaafadhu. Narraa yaadatte na gaafadhu. Wanni kana aartee gadditee mana taatuuf hin jirtu. Maali eegaa? Andallaatiin dhaabbattee deemee bata keessa. Dhiirti qaaniidhaan qabu. Ishiin ati Amma deemaa dha. Hin aarin khalaas. Naasi fayyisaa. Wanni ati Naasi khalaas naasi fayyisaa naasi fayyisaa. Maal na fayyistanii itti bilbiluu itti eelallee akkanumatti dhaabadhu. Nyaanni ati naa gootu illee hin jiru. Maal? Nyaanni ati naa gootu illee hin jiru. Ayyee khalaas. Na dhageeffadhu kaa hayyee kalaas kan kee kunuu anumus Niin taabas. amma ija kiyya na dhageeffadhu ija kiyya afoot bilbiltaa jedhe. Bilbiltaa siin jedhaa jira bara. Niin bilbilee. Yoomi? Amma. Yoo telefoonaa bitachuu namatti hin dhiiftu. Kai koot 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 telefoon bitadhu koot. Kai deem. Deem telefoona fidii koot. Deem telefoona fidii koot. Qadaa nyaanneetiin dawwalaa abdii rabbi sodaattu saati maali? La qadaallee asuma nyaadhaan kan nyaadhu qadaan jiru. Fidi qadaa nyaattu wayii jiru. Biyyee nyaattaa mi qadaa nyaattaa? Kai. Donkooro. Kai. Ha? Telefoona fuudhii fidii siin jedhaa. Namatti dawwalaa. Telefoona fuudhii fidii siin jedhaa asii eegama. Kai telefoona fuudhii koot. Dafi. Telefoonni ni fuudhu hin jirtu watti dawwalaa hojii dawwalaa. La dafi telefoona fuudhii koot argina si eega. Hai. nyaanneeti. Telefoonni isaanii cufaadha. Miti. Telefoonni kan maree. Tuni lama dhaabatu. Dafi. Yaa abdi rabbi sodaadhaa. Kijiba kan kee hin beeku an guyyuu akkanuma malee waan biraa si yaasoftu si argee beekaa? Arramas fayyaa hin qabu nan quba wallaahi dubbiin. Bilbilamu. Bilbil. Yaa abdii rabbii jedhii maal taate qofa. Rabbii jedhii naan jedhaan oolin itti itti bilbilii siin jedhee mi'aan afaan Oromoo beektu. Akkanin siin jedhe geeffadhu akkanatti naan. Siin fayyifadha anaas fayyifata. Laa ilaaha ana maa na fayyifadhu situ na fayyifataa maal maal siin jedhee. Yaa abdii ittiin dawwalaa giseen siin jee maal. Qiyaamaatti dawwaltaa hidhe. Kana isaatti dawwala. Dhiifama wallaahi naatti dawwala. Kanatti. Wallaahi laaqana nyaanni naatti dawwala. Amma tamaam ummata ishi tamaam qoy qoy qoy. Amma warra keenya maal jedhaan mu'attiin amansiisuu hin dandeenye deemaa jedhaan moo hin deemnaa Laa jedhaan. amansiifte deemaa jettan. Kaatiin amansiisi amansiisi. Ammaan amansiisa amma amma amma. Kaatiin amansiisin amansiisteetti jedhamu maal maal jedha. Saa kana marrattee maal keessa dhaabbatte ayyaana hojjetu. Kana satti hin jiru. Ati amma kan kee kun Naa dawwalaa kana irratti. Laa maal ambaa dawwaltaa jedhama. Kunoo gaa hordoftoota kiyya ni agartanii akka abdiin itti naan jiru amansiisii warra keessan dirqama amansiisuu qabdaa naan jeenallee dhahee kanaafuu warra keenyallee amansiisuu dadhabeetiin jira natti ulfaate akka keenyatti nuti akka aadaa teenyatti illee nurraa qaaniidha warratti himannee warri keenya akkanaa jaaladhe nurraa qaaniidha garuu akka keenyatti garuu inni dirqama amansiisuu qabdaa maaliif hin amansiifnee ji'eetiin naan dhalu jiru dirqama natti ulfaate hedduu takka yaaddoon na seene kanaafuu akkaan ta'uuf wallahi dirqama amansiisuun qaba kalaas eegee inni akkana naan jee kana dhibu taate maaliin godhuu danda'a ganumaan amansiisa. Kanaafuu hordoftoota kiyya wanni abdiin itti naan jiru kana fakkaata. Meegaa waan fuulduraatiifis hundaafuu waliin irra geenyaan isin hin jaa.